Sumayyaan bakka isiin jirtu jechuudha. Dubbii guddaa isin hin beektan. Wanta ani beeku hundaa, wanta ani natu beeka waan godhu jechuudha. Isiniif haa agarsiisa. Ilaaltan isinillee deebii guddaa, iccitii guddaan na bira jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maamtii, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Daawwattoota maamtii, bakkuma jirtanitti nagaa ta'a. Bakkuma jirtanitti fayyaa ta'a. Garuu namni na bira jechuudha. Jaalalaan yoo natti dhufe jaalala gaarii narraa argata. Humnaan garuu, humnaan yoo natti dhufe garuu waan ani godhu natu beeka. Na biras wanta guddaa jira. Akka duraanii dhufee akkanatti hin haasa'u. Haasawallee hin baay'isu. Namni dubbii hin taanetti yoo natti dhufe jechuudha. Deebiin kiyyaa waan hin taane taate jechuudha. Ee, waatu jira, na bira waatu jira. Yookaan itti gammaddan yookaan natti aartan jechuudha. Naamusaan laalaa jira. Wanta jiru akkanatti qoradhaa jira. Sitti himuu Said. Kasi jala deeman hundi isaanii waan tokko faayidaa hin qabdu. Ati humnaan natti deemaa jirta. Garuu wanti guddaan waan ati hin yaadne, waan ati mataa keessa hin jirre jechuudha na bira jira. Waan ati hin yaadne waan tokko jechuudha. Balleessallee waan tokko hin qabu. Waan tokko waan balleessillee hin jiru. Jaalattees jibbitees jaalala yoo na bira dhufte waan baay'ee na bira argatta jechuudha. Akkanumatti itti fufta jechuudha. Dhufte soqiinsi kee garuu akka hin taane na soqe. Haalaan nan so'in, jaalalaan nan so'in. Seeraan na gaafachuuf hin dhufne na bira jechuudha. Anillee sitti hima, waan ati hin yaadne na bira jira. Waan guddaan na bira jira. Ammas irra deebi'ee sitti hima, waan guddaan na bira jira. Ani rakkoo hin taane irra dhokadhe malee sodaadhee hin dhokanne. Rakkoo uumuurra fagaachuu wayyaa jedhee dhokadhe malee nama tokko hin sodaadhu. Nama tokkollee sodaadhee hin dhokanne. Seeraan namni na bira dhufee kana dubbise hin jiru. Nama tokko jechuudha. Mee isin gaafadha. Namni jaalalaan isin bira dhufee yoo waa isin gaafate wanta san haalaan seeraan itti himtaniimi? Humnaan yoo dhufe hoo anillee aarii keessa seene jechuudha. Akkanatti wal aarsinee hin taatu. Dubbii baay'eerra callisee jira. Iccitii baay'ee qaba, isa san callisee jira. Iccitii san osoo baasee silaa nama baay'ee maraata. Garuu iccitii san baasuu hin barbaanne. Maaliif? Iccitii baay'ee isiniif yoo himu isinillee aaraa jirtan. Kanaaf callisuu wayyaa jedhee callise. Yoo isiniif dhugaa yoo isiniif himu isin hin aartan. Wanta ani ilaalu yookaan wanta na bira jiru yoo seeraan dhugaa yoo dubbadhu namni na dhaga'uu dide. Garuu akka isin beetan ka barbaadu jechuudha. Wanta baay'een na bira jira. Wanta isin hin yaanne, nama tokko kan hin yaanne jechuudha na bira jira. Isa qabee taa'e. Barbaachisa yoo ta'e hin baasa isa. Yoo na dhiisuu didan jechuudha. Ani sodaadhee hin dhokanne. Hin sodaadhu, nama tokko hin sodaadhu. Sodaadhee illee hin beeku. Fagaachuu wayyaa naan jedhee fagaadhe malee waan tokko sodaadhee miti, hin sodaadhu. Rabbii kiyya malee hin sodaadhu, nama hin sodaadhu. Akka kiyyatti seeraan, haalaan, jaalalaan hin sirreessaa jedhee yaadee ture. Garuu dubbiin akkasii miti. Dubbiin waan biraa keessa jirti. Waan ani yaade, waan ani godhuu barbaade san. Nama tokko na bira dhufee kana gaafatu hin jiru. Si bira maaltu jira? Mee nutti himi akkanatti jedhee ka jaalalaan kana gaafate hin jiru. Humnaan foon nama foon qabu fufurdoo tokko na bira dhufanii mana dhufanii kana soqan. Ani maal godhe? Maal balleesse? Balleessaan kiyya maal inni? Maal balleesse? Wanta balleesse hin jiraa? Waan ani balleesse maalin? Balleessaan kiyya duraan iccitii Sumayyatti himuu san waan hin taane hin dubbanne. Dhugaa dubbadhe. Wanta jiruu dubbadhe. Kuno ammas akka isin agartan jechuudha. Ammas laalaa jirtan wanta jiru. Jaalattanis jibbitanis Sa'id Sumayyaa soquu isaa hin dhaabu. Haga ijoollee isaa argu jechuudha soquu isaa hin dhaabu. Maaliif ijoollee qaba. Isirra ijoollee qaba. Waan ani beeku waan na bira jiru isatti hin himaa jedhee yoo yaadu waan biraa na bira dhufa. Mee maal haa godhu? Mee maal godhuu wayyaa? Mee maal godhuu naa wayya? Mee naaf himaa. Wanta guddaan na bira jira wanta san akka nama akka obboleessa akka fira jechuudha. Akka obboleeyyummaa keenna seeraan dhufee kana dubbise hin jiru. Haalaan dhufee kana dubbise jaalalaan dhufee kana dubbise hin jiru. Humnaan malee, wal tumuu malee, yaada wal tumuudhaan na bira dhufanii akkamitti waa hima, akkamitti dubbadha. Komeentirras laale Sumayyaa situ dhoysee kan jedhu jechuudha. Sumayyaa ka dhoyse si komeentirratti dubbise. Ani hin dhoysine garuu waan beeku jira. Isii hin dhoysine ani. Garuu hin beeka, waan hundaa hin beeka, waan tokko kana bira darbe hin jiru. Wanta baay'ee beeka jechuudha. Akka na bira dhufanii himuu barbaadu nama tokko nan gaafatu. Akkamitti namatti hima? Namni kana soqu humnaan malee jaalalaan hin jiru. Abjuu baay'ee qaba ani. Abjuu kiyya guutuu barbaada. Namaan wal lolee, wal tumee yookaan waan hin taane keessa seenuu hin barbaadu. Jiraachuu barbaada. Akka dhiiratti immoo nama tokko hin sodaadhu. Waan hin sodaanneef ani nama hin sodaadhu jedhee namatti deemee waliin bu'u. Waliin tumu. Namatti deemee waliin ajjeesu. Mee tasgabbaa'uu wayyaami? Ani tasgabbaa'e akkanumaan wanta jiru ilaalaa jira. Wanta guddaan na bira jira. Wanta jiru ilaalaa jira. Wanta godhamu ilaalaa jira. Nagaa argadhee jedhee ture amma immoo nagaa kiyya akkanatti na tuttuqaa jiran laalaa. Cal'isee ofirraa cal'isee garuu ana na tuttuquu isaanii nan dhiisne. Na tuttuqan. Osoo ani hin barbaadin, ani osoo waan tokko hin yaadin na tuttuqan. Akkamitti callisaaree? Dubbachuun kiyya akkamitti hafaare? Hinaafu hin dubbadha. Sumayyaa argachuuf Sumayyaa bakkee jirtu beekuuf Sumayyaan bakkee jirtu beekuuf Sumayyaa argachuuf namni tokko seeraan namni tokko jaalalaan dhufee kana dubbisee hin jiru. Humna mee maal godhi naan jettan isin. Komeentii irratti barreessaa, nama biraatti hin himu, isiniif himaa, isiniif agarsiisa, wanta jiru isiniif kan ibsu jechuudha. Komeentii naa barreessa, wanta jiru hunda isiniif ibsa jechuudha. Waan isin hin beene, dubbii isin hin beene jira. Dubbii guddaa isin hin beektan. Wanta ani beeku hunda, wanta ani qabu hunda, wanti na bira jiru hunda yoo beekuu barbaaddan komeentii naa barreessaa. Ofirraa callisee ture. Garuu ana na dhiisuu hin barbaanne, natti deddeebi'anii, mana natti qo'anii, fufurdoon nama furdoo fufurdoo fufurdoo kunoo samii samii kagaan na soqanii, maaliif akka na soqan hin beeku. Waan tokko waan ani balleesse hin jiru. Hayyuu fuudhi, hayyuu wajji akkana ta'e ani hin jenne, ani hin dubbanne. Ufumaa barbaadee godhe. Achi booda immoo waan ani balleesse hin jiru, waan ani hin taane keessa akka galu hin goone. Namoonni na soyxan hundi keessan jechuudha. Ani hin sodaadhu. Kana beekaa. የምትፈልጉኝ ሰዎች በአጠቃላይ እኔ አንድ ነገር አልፈራም። ምፈራው ነገርም የለም። ግን ነገርን ሽሽትና ዝም ማለቱ ይሻላል ብዬ ነው የምሸሸው። ፈርቻ አይደለም የተደበቅኩት። ማንንም አልሰማም፣ ማንንም አልፈራም። Ani nama tokko hin sodaadhu, nama tokko hin dhagahu። ይህን ቪዲዮ ታያላችሁ። ማንም ጭራዬን አያገኝም። Nama tokko na arguu hin danda'u። እንደዚህ እያደረጋችሁ እኔን የምትነካኩኝ ከሆነ፣ akkanatti yoo na tuttuqxan jechuudha. Iccitii baay'ee baasaa jechuudha. Iccitii baay'ee na bira jira. Isa yoo hin dhageettaatillee viidiyoo kana hin laalta. Sodaattees hin sodaanne, yoo na dhiisuu baattan waan hin taane keessa seentan beekaa. Ani hin sodaadhu. Iccitii baay'ee baasa jechuudha. Tarr godhee iccitii baay'ee baasa. Maaliif calliste yoo ta'e hin baasa. Callisuu kiyya yoo hin jaalatin, akkanatti yoo na tuttuqxan jechuudha. Yoo na tuttuqxan, tuttuquu keessan waan hin taane, waan hin baane keessa seentan. Beekaa, kana beekuu qabda. Sumayyaan eessa jirti? Bakka gam jirti? Sumayyaan bakka isiin jirtu jechuudha. Sumayyaan bakka isiin jirtu jechuudha. Sumayyaan eessa jirti ka jettan jechuudha. Isa beekuuf komeentii naa barreessaa. Komeentii keessan laalee deebii isiniif deebisa jechuudha. Akka komeentii keessan deebii isiniif deebisa. Ammas yoo badii qabda yoo naan jettan, badii qabda naan jedha. Ani nama tokkotti hin geenne, nama birattis hin deemne, iccitii beekullee, iccitii qabu sanillee nama tokkotti hin himne, himullee hin barbaanne. Ani callisee afaan qabadhee taa'aa jira. Afaan qabadhe. Amma immoo osoo nama tokko hin tuqin na bira dhufan jechuudha. Yoo na bira dhuftan ana nan argitan, viidiyoo kanarratti na argitan, viidiyoo irra laalaa, Ayyuu Burraa Karrayyuu እያለች መርዝ ጠጣለሁ እንዴ? ሰኢድ መፈለጉን አያቆምም። ሰኢድ ሱመያን መፈለጉን አያቆምም። ሱመያን ለማግኘት ግን በእንደዚህ አይነት መንገድ አይደለም። ትልቁ ነጥብ ሱመያ ጋር ሁሌም አለው ብዬ የቆምኩበት ምክንያት ሁለት ልጆች ስላሉህ ነው። አንተ ሁለት ልጆች አሉ፣ ሱመያ ጋር የሚያማምሩ ውብ የሆኑ ልጆች ሰጥታለች። ሌላ ሚስጥር እንዳወጣ አትገፋፉ፣ አትነካኩኝ። Narraa dhaabi. Yoo viidiyoo kana laalte narraa dhaabi. Ani sodaadhu, sodaadheen dhokanne beeki. Ani ፈርቼ አልተደበቅኩም፣ አልፈራም ማለት ነው። Bakkee ሱመያን jirtu፣ ሱመያ ያለችበትን ማወቅ የምትፈልግ ከሆነ በስርዓት ከመጣ እንዲሁ ይቅርታ ተብዬ dhiifama na gaafattee haalaan yoo na bira dhufte, deebii guddaa, iccitii guddaan na bira jira. Humnaan akka amma natti dhufte jechuudha. Humnaan akka natti dhufteetti deebitee yoo dhufte jechuudha. Waan tokko na argitu. Khalaas. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maamtuu, aares qabbanaa'ee isinitti haasaa jira. Aarullee namantuu inni osoo hin tuqin na bira dhufaa jiranii. Kanaaf viidiyoo kana ka hojjedhe jechuudha. Guyyaa tokko qofa isiniif kenna. Viidiyoo kana share, like godhaa. Isaan bira haa ga'u, achi booda wanta jiru natu beeka. Waan ani godhu natu beeka. Natu beeka waan godhu jechuudha. Isiniif haa agarsiisa. Hin laaltan isinillee. Bakka na dhiisuu didan wanta jiru kawajjumaan laalluu ta'a. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.